የማሰር እርምጃ ተወስዷል፣ ለወደፊትም ይወሰዳል። Osoo waan biraa itti hin dabalamin, osoo waa tokko hin godhin miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uun yookaan namni miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'e nama yakka guddaa hojjetedha. Hojii akkasii irratti namoota bobba'an tarkaanfiin hidhaa irratti fudhatamaa ture. Gara fuula duraattis tarkaanfiin የማሰር እርምጃ ተወስዷል፣ ለወደፊትም ይወሰዳል። Osoo waan biraa itti የማሰር እርምጃ ተወስዷል፣ ለወደፊትም ይወሰዳል። dabalamin, osoo waa tokko hin godhin miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uun yookaan namni miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'e nama yakka guddaa hojjetedha. Hojii akkasii irratti namoota bobba'an tarkaanfiin hidhaa irratti fudhatamaa ture. Gara fuula duraattis tarkaanfiin irra የማሰር እርምጃ ተወስዷል፣ ለወደፊትም ይወሰዳል። Osoo waan biraa የማሰር እርምጃ ተወስዷል፣ ለወደፊትም ይወሰዳል። Osoo waan biraa itti hin dabalamin, osoo waa tokko hin godhin miseensa Adda Bilisummaa Oromoo የማሰር እርምጃ ተወስዷል፣ ለወደፊትም ይወሰዳል። Osoo waan biraa itti hin dabalamin, osoo waa tokko hin godhin miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uun yookaan namni miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'e nama yakka guddaa hojjetedha. Hojii akkasii irratti namoota bobba'an tarkaanfiin hidhaa irratti fudhatamaa ture. Gara fuula duraattis tarkaanfiin irra